harkafuni hakam jirtu dawwetu ta podcast yibeku multimedia bakka jirtan hundumatlay nageyni kenye sina akakabusin injenna kun podcast yibeku kara bokku multimedia asin brand gaw yogutaw podcasting kenya ralle ke suma qabate sinifdiate jira ke suma kenya enyu yojetta nagatu merokopi kenya nwalin turana ferra kenya da turti gari akam ነገር ወንድ ራጅል ቀነ ጀኒ ቱጀል ቀበረ ቆይ ስትነገር ሲስኑ ዳውት ጋር ሰስፔንስ አከጎኑ ፊ ጋር ጥቆ ሲኑትስ ወላ ጋር ሪጋቲን ቤክኒ ቶርቤጉን ነምጤ ቶለ ነርቲ አከንትሬ ጋር ጋር ከኛ አከንትሬ ቶርቤንከ በሪዳ ከካቢን ዩኒቨርሲቲ ሆማንቻዶ ከተተ አይኒ ነብራሌ በሪዳ ትሬ እየ ዳውት ተገኛን ወል ወል በሪ ቶለ ጋር ነሙኒ ቡኩ ፖድካስቲ ላልተን አን መቃንኮ ናሆም ግሩም ጀደማ ኦጌ ሰፈያቲ መጋላፊን ፍንኔ ከሰቲ ከነርገሙ ሆስፒታል ቅዱስ ጳውሎስ ከሰቲ አኪሞ ሊጋላፊ በርቺ ሰፈያቲ ሚዲያ ዋሳርለትስ ዋ በበረሱን ቪዲዮ ደለጎኒም በከማ ገሩ ያ ወጂንኮ ኒ እድለኒ ኦጌ ሰፈያቲ ሐኪማ ይቹ አባጎ ኦጉማ እዱቴቹ ኦጉማ ጀደሙ ነመረክሰ ገሩ ቲክቶከር አደሙ በሬሳ አደሙ ጋፈቴ ሲላ ዶክተር አደሙ ሰጀዱ ሰነ አይ ቲንክ ኦጌስ መፈያው ጀደሜ ወያ ኦጂንኮ እኒ ድለ ኢሳዋንተ ኤፊ ቢየከኛ ከሰቲ መለብ ያላት ነሚ ተኮጂ ሻኒ ጃው ጀቹን ፍሮተን ከሰም ቢያላ ጅረን ጋፈቹ ደንዴሱ ካን መበረሜዳ ኦጌስ ተፈያ ደበለቴ ገሩ አንነምኒ አይደንቲፋይ አከነ ጎዱ ካን ይመርባዱ ከቲክቶክ አራቲስ ዮግና ከበሪሳቲ ሶቶን ዳኔ አከ ሐኪማቲ ኦጌስ ተፈያ ጀሬው ነዋሚ ወያ ባይ ባሬ ለሎጊ ሰፈያ እስንሞ ሲን ጀነት ይፉፍ ልትጀምር ሙሪኮ ሙሪ ሙሪኮ ቲነገሉሪ ናምኒ ባይን ዶክተር አጋፈ ጀደሙ እስን ዶክተር አጋን እንት ይበሬ ነጋ ደየ ለክ ሲን ሲዮ ጀተወያ መታን ሊዮ ግሬ ነው እሳንዲም ናል ማንጨው ሪፌንስስ ብሬ ነው ጋር ኦላጋ እሰን ካንጆቺስ ጌሳስ ዋንት ኒ ሃቨን ጅሩ አኩመ ሰንጀቲ ሪፌንስ ብሬ አጀቴቲ ዲፌንድ ኦፍ ጉቹ ከበሚቲሪ አልተቆጥ ቃያንቱ ረንጀራ መምቲሪ ነምኒ መታል ውጫ ደፈያ አሪባ ሰጀደማ ከንደገሰኒ ቤቱ ካናቱን ዳኔ ጋሩ አንያ ደገረ ብራጀቹ ርባዴኒ ያ እትድፍ ነው አሞ ወይጀቹ ለንዴ ሰማር ኮንቀፉ ሜ ናሁም ኦቶ ዶክተር አንታኒ ማልታ ተጥርት ሜ ደልቀው መረቲ ቶሌጋ የሮባ የጀዴ በከዋንከና ወንተኩን ወንተነ ነሞጀድ ወሊኒ ስልት ዱፈኛ ዲሱ ቀባቹ ደንዳ ደበለታኒስ ሰገለኪ ወሊኒ ወንከነ ከነ ወሊን ደሙ ዲሱ ደንዳ የሮ እንዳኩ መንጀዱ ገሩ ኦቶኖ ጌሰፈያተው ባዴ ንጋዚ ጤሳዋን እንተወነት ፈካታ ኢንተርቪው ባየረቲ ሰከሽ ደህብሴራ ባዬ መንጃለ ደጉማ ጋዚ ጤሱማ elementary kase yeron high school is beredu yeron university is beredu one mini media jada momiti mini media itgafatama nana tur dur yeron elementary high school is yon beredu gazetessa ta uba im berbade tur ekuni moya odamuma kiyan attachmenti gudda radio jini wanin kabu fi natifakata gazetessa kessa odam gazetessa sporti wan ton natifakata yo gazetessa ndani artira namu fagatu miti jadeyat ከሩን ለማብራቱ ጋር ፍታሚያማኝ ያዴታ አን ሹብዛ ወምታት ነትፈቃታ ከኒ ትልማት ነምነከፈደቲ አይየ ገሩ ሹብሳን አይለ ጉድነ ኮሊን ወልቀበቴቲ ዋን ሰነ ሪፍሌክት ካንጎዱ መለ ያው አርቲክ ሰገሉ ነምበር ባደጀ ኢራ ገሩ አርቲን በሬሱዳን ወለሎ በሬሱዳን የደሎ በሬሱዳን ደብለታን ኪታቦ ተገራገራ በሬሱዳን ይወተ የመለ ኬሮግራፈር ተው ዮኪን ሹብሳ ተው ያ ደምቤኩ ጋዜጣስ መንተው ወርባለ ትሪ አይባይ ባሬ ደየሮባ ይኑ ለቪዲዮ ቲክቶክ ይገረት የሮ አገሩ ረገዳ ረገደት የረገደሞ ጥቆሴ ገረ ወረሻዋት ነውጋ ደየ እና ኮሜንቶ ተጋፈላሉ አንያት ከን ገንደዱዋ ገንደ ወረሻዋ ዱባ ነውጋ ደየ ነውጋ ደየ ነውጋ ደየ ሰድዋ እንደ ሰው ማርፍ ጋፊ ከነ ዋን ነገበቲቭ ገለቶሚ officially akkanati gaftamen beku garu yeroni video delagu nemoni commenti naf godu ega ani ogesa fayata comments ninjede lamafa namni kerografi akkan hojjedu ne lenji senjuru hil lenji ne bakka lenji le miti miti kan lenji kanayu ragade kanayu armeki yarai kanimbare
ragada qofotoo hin taane kan iyyaaluu jiru. Fakkeenyaa fi naannoo keenyatti wanti kun barama waan ta'eef ani mucaa booddeensi nitti maali. Sirba guraageffaa kana faa sirbuun dubartii barama waan ta'eef hamma guraageffaa. I think ragada caalaayyuu guraageffaa waan danda'u natti fakkaata. Maqaasaa seera waamuu dhiisuu hin danda'a. Garuu sirba guraagee afaan ragada caalaa waan hin danda'u natti fakkaata. Isa na yaala. Dabalataanis sirboota biraas na yaala. Garuu konfidensiidhaan ani kanatti cimaadha jedhee kan inni miidiyaa irratti viidiyoo isaa waraabee gadhiisu yookaan immoo namni waraabee kan na ergu kan hin gadhiisu ragada waan ta'eef malee wanta hundayyuu nama yaala. Daansiis dabalate wanta hundayyuu nama yaala. Garuu ofitti amanee kan hin viidiyoo isaa gadhiisu ragada waan ta'eef yeroo baay'ee. Namnis Dr. Ragada jedheefaa waan na waamuu fi ragada keenya jaallanna namoonni waan naan jedhanii fi positive feedbackii jedhama waan tokko namni si jaallatee jennaani waanuma sana akka irra deddeebitee gootu kan sammuun keessa ajaju isaa fi walumaa galatti gaaffii kee deebisuuf akka ragadaatti danda'u baadhu hundumayyuu na yaala. Keessumayyuu akkati jaallattuuf maaltu si godhe? Akkan jaalladhu kan na godhe haala guddina kooti nu biratti namni kamiyyuu ragada yeroo sirbumti nu biratti sirbamu kamiyyuu fiizikaalii gaafa eksersaayis goonu ragadaan ibsama sirbumti kamiyyuu almost sirbamu raasaan ala. Kanaaf dabalataan immoo harmeen koo baay'ee ragaddi namoonni miidiyaa hawaasaa irratti ispeeshaalii tiktookii koo beekanii kana sirriitti ragaa ba'uu danda'u harmeen koo baay'ee ragaddi isheedha kan na barsiisees ana caala dachaa baay'ee ragaddi isheen. Dhaalaan kan dhufeedha jechuudha. Almost. Bareedaadha kun akkuma ta'e jirutti egaa ragada maatiirraa erga furatte. Doktara ammayyaadhaati. Xiqqoote kan aadaarraa kan haadholii fi abbootiirraa wanti biratti hin jirtu. Amma fakkeenyaaf namootni dhukkubsatan yeroo dhufan gara keetti haqaa jinjibilatti alanfadhaa jettee argitee hin beektu. Argee beeka by the way harmeen koo dhukkuba sadii wayii. Namatti amma fakkeenyaaf namni gaafa gaafachuu dhufe qoricha akkana hin beekta jedhanii gaafachuu dhufe birrii shanfaa yookiin birrii tokkofaa kaffalchiisti. Qorichi bilisa namatti ni himamu jetti isa booddee waan hin beekne wayii itti himti namatti. Daa'imummaadha kaasee nan beeka waan kanaa. Isheen immoo akka hoshiitirraa wanticha kan fudhatte qoricha aadaa lamaa sadii dhukkuba lamaa sadii wayii kan ta'u hin beekti harmeen koo. Isa argeera dabalataanis namoonni hawaasa keessatti qoricha aadaa hin beeku jedhanii baay'ee kabaja guddaa qaban namoonni gaafa rakkatan isaan bira dhaqan wanta maraaf furmaata hin ta'u jedhamee namoonni yaadaman baay'ee jiru. Kanaaf kan informeeshinii isaan gaafanne malee daa'imummaadhaan isaan bira waan hin ba'ee fi nan beeka wanta akkana. Kanaaf namni isaan yaalamee fayyee ati itti himte informeeshinii akkasii? Fayyeera galatoomii otoo marfee waraanaman fayyasiin jedhanii. Almost beekumsa isaan qabu yoo hin jedhee wayyaani qoricha aadaa irratti beekumsa inni qabu baay'ee xiqqaadha. Saajjista jiramti yeroo tokko tokko namni garaan dhukkufee jedhu araqeetti dhugifaa isa jettuun tokko araqeen qoricha aadaatii miti. Akka hordoftoonni sagantaa kana misunderstanding hin goone garuu namaan amma fakkeenyaa fi akka baacotti tiriyoonni qofaa jiru gaafa garaan dhukkufee araqeetti dhugu jedheeni. Saatii tokko booddee na fayyisa gaafa naan jedhan dhaga'ee beeka. Namoonni iyyuu akka sababaatti akka isaanitti fayyadaman iyyuu dhaga'ee beeka. Dhugaadha. Namoonni akkas godhan jiru. Ani personaalii egaa ogeessi fayyaa hin soomu miti natti furee beeka dhugaa qorichaan na didee araqee harmeen koo naa kennite harmee koo bira deemee seennaa kennite araqeedhaan fayyee beeka garaan baay'ina dhukkubee nyaata nyaadde araqeen qoricha aadaatii miti kuni falmii biraati garuu. Natti furee beekaa namootaanis informaalii akka ogeessa fayyaatti otoo hin taane akka nama hawaasa keessa jiraatu waan hawaasni keessa jiraatu jedhu amanu tokkotti malee akka ogeessa fayyaatti formaalii alkooliin gara dhukkubbii nama fayyisa waan jedhuun baranne waan akkanaas hin jiru. Kanaafuu hin deeggartu jechuudha. Hin deeggartu garuu immoo laayisensii cubbuu ajajuu fi hin ta'in malee macaafni qulqulluun illee hin ajaja baay'isoo. Garuu dhugaan jechaan jiru. Egaa asirratti beekumsi koo baay'ee gadi bu'aadha. Haara beekaani iddoo kana dubbiseera sakaan irra daddarbe iddoo kana argeera. Maamallee fi waan ta'u namatti tola. Komiirraa makaan
nutillee hojiin gaazexeessummaa akkuma beektutti tiimiidha. Gaafa irratti haasofnu gaheessummaan keenya Dr. Naahomiidha gaafa jennee yaannu. Namootni maaliin isaa qeeqaa jira? Maal akka inni godhu barbaada jennee gaafa ilaallu inni jabaanni gaaffii guddaa uummata keenyatti ta'aa jiru. Dr. Naahom yeroo baay'ee cidha naqa. Cidha namaa nyaata malee cidha isaa nu nyaachisu yoom nu nyaachisa? Kanuma nu gaafadha nu jedhamneerra. Egaa waan kuni I think iddoo kana podcastii kana actually in argite jedhee yaadu maatiin koo osoo arguu baatanii gaariidha. Maaliif jennaan amma haati kofaa dhageenyan waan madhadhaa wayii dhuftee isin dibduu natti fakkaata. Naa gaafadha jettee. Naa gaafadha jettee. Abbaan koos haati koos waan dhadhaa isin diban natti fakkaatu. Yeroo dhumunda isaan social media irra hin jiran malee social media irra hin jiran malee waan kun eessaa kee jalqaba irratti siireesii mataanii gaa dubbanna mitiire waan kun eessaa kee gaafa jennu waggaa 3-4 dura Facebook irratti waldaa dhiirota leexaa kan jedhamu jira. Facebook irratti waldaa dhiirota leexaa jedheen ani gurupii wayii hundeesse gurupii uummata hin taane irra deddeebi'ee waan kana barreesse riyaan koommoo inni kan biraa jira waldaa dhiirota fuudhanii jedhee akka hoogganaa isaa ta'etti of muude animmoo akka waldaa dhiirota leexaa. Baacoodhuma keessaa aantii meereej jechuun namoonni akka waliin fuunee leexaa ta'anii akka jiraatan barreessuun eegalle kaarakterii wayii uume kuni maal fidee irra deddeebi'aan namoonni. Singilummaa kootti yookiin nama gaa'ela hin jaallanne wayii umriin isaa deemee otoo jiruu nama gaa'ela hin jaallanne wayii kaarakterii sannaa kennan. Kaarakteriin kun feesbuukii qofa irratti nafnee gara tiiktookiis deeme amma hiriyoonni koo hangafoonni koo baay'ee jiru kan hin fuudhiin baay'ee jiru garuu kan qeeqamu yeroo baay'ee cidha namaa deemtaa ati nyaatamu. Maaliif jennaan kaarakteriin ana ofii feesbuukii irratti kenne suni waan kana infuleensa godheera jedhee yaada. Dabalataan immoo. Ilmi ga'ee fuudhuu qabaa intalti geessee hirmuu qabdi garuu immoo amma jaarraa 21ffaa keessaadha kan jiraannu jaarraa 21ffaa keessatti immoo wanti hundu daayinaamikiidha wanti har'a argitu boru hin jiru wanti har'a jiru boru hin jiru wanti har'a hin jirre boru dhufuu danda'a wanta baay'eetu jira kanaaf. Akkuma isin hubeettaniga isin gaa'ela keessan galanitti fakkaata gaa'elli waan salphaa miti. Waan immoo borga nama godhachuun qaba jettee waan yaaddeef itti galtus miti yeroo isaatti gaafa dhufu namni kamiyyuu gaa'ela keessa galuu barbaada. Anis yeroo kamiyyuu gaa'elaaf qophiidha garuu yeroon isaa gaafa dhufuudha. I think yeroon kun it's not the right time anaaf yeroo sirriidha jedhee ijaadu wantoota baay'ee sababa baay'eedhaan. Kanaaf cidha namaa nyaachuu kana baay'iseera gaafan fuudhu hunda isaaniyyuu nan waamama rakkoo hin jiru isin dabalatee. Gaaf tokko hin fuudhu. Garuu ammaarratti kun ta'eera ammoo qophii maaliirra jirtaa piroosesii maaliirra jirtaa kan qophooftee jirti moo keessaanillee kan si barreessan araan jira kan si jedhan jiru. Qophiin irra jiru amma galata waaqayyoo qophii kamirra jiru. Miidiyaa hawaasummaa asirratti yeroo ta'e wayii barreessee ture sirba wayisuudhaaf yeroo fuudhikaa jedhamu. Innan sodaatan baay'ee amma weellisan yeroo baay'ee fuudhikaa jedhu gaafa namoota sirba keessa jiran akka hojjin sirbanii yeroo isaan iyyuu innan sodaachisa fuudhikaa gaafa. Angaruu yeroo baay'ee kan inni na gaddisiisu maal ta'e feesbuukii isaarratti gaafa inni postatu hundumtuu kaappilii ta'e wal qabateera. Inni kophaa isaa gaafa jiru garaa na nyaata. Hiriyoonni koo baay'een isaanii akka carraa ta'ee kuun fuudhaniiru warri baay'ee walitti dhiyaatan kun immoo kaadhimaa yeroo dheeraa waliin jiraatan qabu baay'een isaanii suuraa amma fakkeenyaaf nama torba taane yookaan dhiira 3 dubara 3 fi ani gidduu isaanii naabadha koomentii irratti baasaa gidduudhaa jedhu. Utubaadhaan inni faan jedhu. Utubaadhaan inni jedhe dhugaa. Nama ta'e tokko irraa faan fagaadhu siin jechaa turani. Dhugaa. Bakkeetti dhabamaa jechuudha nama ta'e tokko. Maqaa. Akkas jedhu yeroo baay'ee hiriyoonni koo especially warri dubaraa kan kaadhimaa qaban jiru. Kaadhimaa akka qaban beekamaadha. Anaaf immoo akka obboleettiitti baay'ee walitti dhiyaanna. Cidha kana faayoo deemnu isaan biran taa'a yeroo baay'ee. So isaanirraa fagaadhu.
maalif jennaan sababa sanitti gabaan kee kan cufamaa jiru naan jedhu namoonni. Gati kaappilii ta'anii fi saate. Garuu jira miti al tokko tokko kaappilootni waliif yaaduu yookiin immoo wal qaqqabatanii maachiifas dadhaqu. Ati qobaatti gaafa aftu siif yaadanii si gaddisiisteenii tokkuma qabanii siif hin finne. Fiduudhaan otoo ta'e baay'ee dhufe. Fiduudhaan ta'uu deemtichi. Bareedaadha. Kanaaf wanti nuti eegnu yeroo dhiyootti wanti homaan jiru jechuudha. Yeroo dhiyootti egaa wanti haaraan akkuma isiniin jedheme addunyaan daayinaamikiidha. Wanti bor uumamuun beekamu itti yaadameetii kan ta'u jedhee yaadaan jechuun yeroo tokko tokko namni jireenya namaa keessa hin galaa hin ba'a. Gaafa garuu namni jireenya namaa keessa galee hin baane wayii yeroo itti dhufu jira. Ekspiriyaansii kiyya qofa otoo hin taane ekspiriyaansii namoota gaa'ila bareedaa uummatanii gaafa ni ilaalu waan baay'ee keessa galanii yeroo wayitti garuu yeroo itti keessaa bahuun hin danda'amne sababni itti nama saniin wal dhiisan hin jiraanne wayii uumamuu danda'a. Yeroo sana yeroo hin gaa'ila. Wanti sun boruu iftaanii waggaa lamaanarraati waggaa shananarraati hin beeku. Gaafa garuu namni akkasii dhufee I'm always ready ani balbala koo cufee miti akkan Facebook irratti baachu kana gaa'illi hin barbaachisu jedhee yaadee miti hin barbaachisa obviously namni especially maatii keenya keessatti immoo ijoolleen isaan qaban baay'ee xiqqoodha waan ta'ee fi gaa'illi hin barbaachisa ani sitta namana garuu namni nama amansiisu jiraachuu qaba jireenya namaa keessa galuu qaba. Sirriidha garuu tariitii nitti social media irratti. Barreessitu sun dhiibbaa uumeera jettee yaadda. I think so. Yes. Dhiibbaa uumeera jedhee yaa anarratti otoo hin taane perception namni naa qabu ilaalchi namni naa qabu irratti baay'ee dhiibbaa uumeera. Namoonni yoo na asoosiisanii ati silaa gaa'ilan barbaaddu maaliif hin barbaanne already conclude godhanii otoo gaa'ilan barbaaddu maaliif hin barbaanne jedhanii tuma na gaafatu malee akka hin barbaanne amananiiru bakka hin barbaadu innoo jedhanii tokko tokko immoo afaan amaariffaan ayina xalaa hin jedhamu beektu isa dubara sodaachisa tokko isa faa qaba jedhanii kan yaadan jiru. Dhuguma ta'us hin danda'a wanti kun. Yerri tokko ayina xalaa yoo qabaate dubara bira gaafa ga'u. Wanta biraaf qophii hin ta'u wanta isa dhorku jira hin sodaachisa yookiin immoo amma fakkeenyaaf namoonni erga ol fuudhanii booddee walqunnamtii isaa ilaallee gochuu danda'u miti soo qaamni isaas reedii hin ta'u sammuun isaas reedii hin ta'u hin sodaataadha warraa isaatti hin dhiyaatus qaamni isaan ajajamuuf. Ayina xalaa jechuun isaadha. Akka hojii harka namaadha waanta. Harka namaa ta'ee nama naachuudha. Harki namaa maallarraa godha. Atillee akka dhiiraatti haa fudhannu mee amma jira miti shamarraniif garuu wanti kun cimaadha jedhee yaada jira miti amma. Shamarraniif jira fayyaa keessa hin galiin malee fakkeenyaafi dubaroonni baadiyyaa keessatti ayina xalaa qabdi kan jedhaman jiru maaloodha isaanii fakkeenyaaf transverse vaginal septum waan jedhamu jira qaama hormaata dubaraa irratti qaamni hormaata dubaraa. Akka gaafa dhiira wajjin walqunnamtii saalaa godhanii qaamni hormaata dhiiraa kan dubaraa keessa hin gallee fi foon dabalataa wayii hin marga qaama hormaata isaanii irratti kanaaf keessa galuu hin danda'u kanaaf baay'ee waan dhukkubuuf dhiira hin jibbu bakka dhiiraan walitti dhiyaachuun barbaadanii isheen dhiiraan walii ku abbaa warraa isaaniitiin ani xalaa qabdii isheen jedhu dubararras hin jira dhiirarras hin jira waan kun jechuudha. Umriin shamarranii amma dhaabbataadha miti. Waggaa 40 booddee kan jedhamu jira. Ammati yoo deemarte 3+ yoo taate illee homaa miti. Garuu akka shamarraniitti umuriin na daangessa jettee kan isin itti amantu jira. Kunoo akka yaalaatti furmaatan argan. Kan dubaraa moo kan dhiiraa? Kan dubaraa ani actually amma kan hojjechaa jiru infertilitii seentarii keessaa namoota dhala dhaban iddootti yaalaman hojjechaa jiru hospitaala Paawuloos keessaa. Kanaaf wanti maanaa hojiin wal qabatu umuriin dubaraa. Hanqaaquun dubaraa umriidhaan daangeffama. Umrii isaanitti hanqaaquu oomishuu danda'anii waggaa 40 yoo baay'ate waggaa 40 namoonni tokko tokko haga waggaa 45 iyyuu hanqaaquu oomishuu danda'u ilmoo godhachuu danda'u garuu haga danda'ametti dubarri tokko yoo xiqqaate waggaa 35 gaditti ilmoo godhachuu qabdi yoo xiqqaate. So haguma umriin dabalaa deemu hanqaaquun dhumaa deema hanqaaquun yoo dhume immoo dhala godhachuu hin danda'ani hanqaaquun yoo dhumaa deemu umriin isaanii dabalaa yoo deemu. Furmaanni waan kanaaf doonarii waan jedhamu jira hanqaaquu dubara biraa fayyadamanii dhangala'aa sanyii abbaa warraa isaaniitiin walitti makamee
garagadamisa saanitti deebi'uu danda'a. Waan kun doonar jedhama. Biyya keenya keessatti seerri nuuf hin eeyyamne biyya biraatti hin danda'amu. Isaan ala garuu qorichi hanqaaquun dubaraa haaraan akka oomishamu godhuun jiru addunyaarraa gamma. Kanaafuu dubaroonni yoo danda'ame daa'imummaadhaan walimoo godhachuu kan qaban. Dhiirris akka dubaraa miti malee umriinsaa haguma dabalaa deemu carraan dhalshuusaa hir'ataa deema. Kuni faaktiidha. Garuu namni waggaa 80s 70s dhalshuu danda'a. Garuu carraan dhalshuu dargaggeessi tokkoo fi namni umrii 70 tokko ilmoo godhachuu qabu gaafa wal bira qabnee ilaallu kan dargaggeessaa kan nama guddaa san hin caala. Akkamitti? Ispermaa analiisis waan jedhamu jira. Jechuun dhiirri tokko dhalshuudhaa fi dhangala'aan inni oomishu kan akkamiiti? Lakkoofsi isaa meeqa? Muuvmentiinsaa akkaataan deemsisaa akkamii? Mootiiliitii, morfoolojii waan jedhamu jira. So waan kun ilaalamee tama fakkeenyaa fi lakkoofsi ispermii yeroo tokkotti oomisha dhangala'aa tokko keessa jiru yeroo tokkotti miiliyoona 15 ol ta'uu qaba. Umriin namaa yoo deeme lakkoofsi isaa gadi bu'uu danda'a. Which means carraan dhalshuusaa xiqqoo ni hir'ataa jechuudha. Dabalataanis immoo mootiiliitii morfoolojii jechoota kana kan waamuuf afaan oromootiin waan hin beekne fi morfoolojiin afaan oromootiin maal akka ta'e waan hin beekne fi garuu fayyummaan ispermii dhiirri sun oomishu kan dargaggeessaaf kan nama guddaa garaagarummaa qaba. Kan dargaggeessaa kan nama guddaa caala fayyaalessa ispermiinsa. Still garuu dhashuu hin danda'a carraa dhashuutu gadi bu'aa deema. Yeroo dhiyoodhaan asitti oduu wayii tokko dhageenyu ture. Naannoo Tigraayitti natti fakkaata. Ispermiin gurguramuutti warra dhala dhabaniif illee furmaanni akkasii dhufeera jedhamee dubbatamaa ture. Meeshaa irratti maal yaada akkamii qabda? Tole egaa amma biyya keenya keessatti infertilitii yookiin dhala dhabuun baay'ee baramaa dhufeera. Namoota 100 wal fuudhan keessaa gara namoota 20 yookaan immoo namoota 5 keessaa namni tokko. Namoota 5 ol fuudhan keessaa namni tokko dhala dhabuudhaan rakkatu. Kaappiliin tokko nama tokko osoo hin taane abbaa warraa fi haadha warraa 5 ol fuudhanii isaan keessaa kaappiliin tokko dhala dhabuudhaan rakkatu biyya keenya keessatti. Kana jechuun pirivaalensiin infertilitii yookiin pirivaalensiin dhala dhabuu biyya keenya keessatti persentii 20 olii jechuudha. Gaafa immoo namoota dhala dhaban kana immoo sababa maaliitiin dhala dhabuun dhufe jennee immoo ilaallu. Persentii 40% sababa dhiiraatiin, persentii 40% sababa dubaraatiin, persentii 20% sababa hin beekamne jedhaman unspecified cause kan jedhamu jira. So dhiiraa fi dubarri walqixa koozii qabu. Dhiirris dargaggeessa waan ta'eef walqunnamtii saalaa gochuu waan danda'uuf dhangala'aa waan oomishuuf dhala dhashuu ni danda'a jechuu miti. Walumaa qixuma dubartiitama baadiyyaa keessatti namoonni wal fuudhanii isheen da'uu hin dandeessu jedhanii walii kumiti. Kun sirrii miti. Dhiirris dhala dhabuu danda'a. So kanati kaaste biyya keenya keessatti naannoo Tigraayitti kan eegalee dhiirota dhala dhabuudhaan rakkatan ispermii oomishuu hin danda'a yoo ta'e operashiniidhaan sanyiin kormaa isaanii hin argamu yoo ta'e ispermii dhiira biraa isperma baankii keessa ta'a. Isa booddee dhiirri dhashuu hin dandeenye kan nama sanaa fayyadamee hanqaaquu haadha warraasaatiin walitti makamee micireen erga uumamee booddee micireen sun gara gadaameessaa haadha warraasaatti. Akka deebi'uu godhamaa jechuudha. So doonarii isa jennee sanaadha. Kan namaa fayyadame jechuun isa keessa gala? Kan namaa fayyadame jechuun amma fakkeenyaaf namni tokko kaameeraa maaniin keenya. Gaaffiisa. Nama chuffisiisa. Fakkeenya fudhachuu dandeenya. Amma inni dargaggeessaa akkuma ilaalaa jirru haayilaayikilii dhangala'aan. Kormaa isaas fayyaalessa ta'uu danda'a. Kanaaf hin deema guyyaa 3 wal qunnamtii saalaa otoo hin godhin qorannoon baay'een hin godhamaa fi dhibee garaagaraa irraa bilisa ta'uu qaba. Isa booddee dhaqeet kilinika san deemee ispermiisaa kennaa jechuudha. Ispermiinsaa sun hin ilaalamaa kan nama fayyaalessaa ta'uusaa. Isa booddee baankii ispermii keessa ta'a. Namoonni biraammoo dhala dhabuudhaan kan rakkata wayii jiru. Amma inni maqaansaa maaliidhaa kan eenyuti jedhamu hin beekamu anonymous jedhamu waan kuni kan eenyu akka ta'e hin beekamu achuma keessa ta'a. Sababa dhala dhabuudhaan warri rakkatan sun immoo sababa dhiiratiin kan rakkatan. Sababa dhiirri abbaa warraa dhashuu hin dandeenyeef. So maal goona hanqaaquun haadha warraa akka guddatu ta'a qorichaan. Guyyaa 10, guyyaa 12, guyyaa 8 akkuma hanqaaquun guddatetti. Isa booddee hanqaaquun ishee hin fudhatama.
kan ittiin fudhatamu sirinjiin jiraa hin fudhatama laaboraatoorii keessa gala hanqaaquun. Hanqaaquu 10s ta'uu danda'a, 20s ta'uu danda'a, garuu saayikilii san keessatti hanqaaquu haga guddate. Kan abbaa warraa ishii ispermii oomishuu waan hin dandeenyeef kan nama baankii keessa ispermii dura kenne jira miti kan saatu dhufa. Kan saatii walitti makama. Walitti makamee micireetu uumama laaboraatoorii keessatti. Micireen uumame suni guyyaa 3ffaatti yookiin guyyaa 5ffaatti yeroo tokko turuus danda'a. Gara gadaamessa haadha warraa nama sanaatti deebi'aa jechuudha. Kan nama kennee otoo hin taane kan nama dhashuu haadha warraa nama dhashuu hin dandeenye sanatti. Sababdee ati warraa ulfooftee deessii. Ulfooftee da'uu dandeessii jechuudha. Kompiliitilii yeroo sun wanti sun ta'uu jalqabe jechuun mucaan erga argame booda abbaanis haatis mucaa kooti jedhee itti amanii fudhatu hin danda'a. Jenetikaalii haati ilmuma isheeti. Maaliif jennaan hanqaaquun kan isheeti isheedha kan miidhattee kan deesse isheedha. Garuu abbaan yoo of amansiisuu baate jenetikaal amma fakkeenyaafi fuullisaa abbaatti baataanaan isa ispermii kenne sanatti ba'a jenetikaalii daa'imti dhalatu. Karaa faallaatiin karaa biraatiin ammoo hanqaaquu oomishuu hin dandeessu yoo ta'e dubarri sun hanqaaquu dubara biraatu yoo fudhatame ta'e miidhattee deessus. Hanqaaquu nama biraatiin deessee taanaan daa'imti haadhatti ba'e taanaan haadha hanqaaquu kennite sanatti ba'a jenetikaalii. Garuu wanti kun hawaasa keenya biratti hagam fudhatama argateera? Doonar kan jennu kana kan nama bira hanqaaquu nama biraa ispermii nama biraa yookaan immoo gadaameessa kireeffachuun kun hin baramne seerri biyya kanaa yoo nu eeyyame yeroo dhiyootti ni eegalama jedhamee yaadama. Maaliif jennaan hin danda'amu paarlaamaan waan kana hin mirkaneessine haga ammaa yoo mirkanaa'e hawaasa keessatti baramaa dhufuu danda'a. IVF garuu IVF jechuun abbaa warraa fi haati warraa wal fuudhan sababa dhala dhabuutiin yoo rakkatanii hanqaaquu haadha warraa fi ispermii abbaa warraa walitti fidame daa'imti laaboraatoorii keessatti micireen erga uumame booddee micireen san gara gadaameessa haadhaatti deebisanii akka isheen ulfooftee deessu gochuun waanuma baramaadha. Waan rakkisaas miti gaaffii biraas kan kaasu miti maaliif jennaan hanqaaquun kanuma haadha warraati ispermiinis kanuma abbaa warraa isheeti waan kuni. Seerris kan dhorku hin jiru baay'ee baramaadha. Seentariin inni keessatti dalaguyyuu haga ammaatti gara namoota 7,000 olii IVF hojjisiisaniiru. Daa'imti 3,000 ol dhalataniiru. Seentariin inni keessatti hojjetu qofa irratti. Doonariin kun garuu haga ammaa nuun eeyyamamne akkuma ati dura jette naannoo Tigraayitti kiliinikni wayii Maqaleetti eegaleera waan kana. Akkasuma rakkinuma isaanii iyyuu baasanii dubbachuudhaaf namoonni baay'een hin sodaatu. Hin sodaatu baay'ee. Safuudha sedhanii kan isaan sodaatan jiru. Garuu bareedaadha wantoota akka kanaa waan amma jiru kana akka isaan baran gochuun bareedaadha. Mee ogummaa keetiin doktaradha. Yeroo baay'eedha kan yeroo kee yeroo baay'ee irratti dabarsita akkuma beekamu. Gama sooshaal miidiyaatiinis. Tiiktookaraanis wantoota garaa garaati kan itti barreessitu. Wanti jarreen kana wal simsiistee deemsisuun sitti hin ulfaatu? Yeroo ammaa kana olmoosti namni sooshaal miidiyaa hin fayyadamne namoota muraasa. Sooshaal miidiyaa namni kamiyyuu hin fayyadamu. Ispeeshaal namni magaalaa jiraatu namni baay'een hin fayyadama. Namni keenya akkamitti yaada beektaa boontu? Namni keenya kan yaadu sooshaal miidiyaa fayyadamuun rakkoo hin qabu. Aktiivii ta'uun poost gochuun yookaan viidiyoo poost gochuun garuu yeroo nama jalaa fudhatee jedhee yaada namoonni baay'ee jechuun guyyaa guutuu namni tokko biiroo keessa taa'ee tiiktookii iskrool gochaa yoo oole haga ofii poost hin goonetti rakkoo hin qabu jedhee yaada yookiin immoo guyyaa guutuu feesbuukii ilaalaa oole ofii poost haga hin goonetti rakkoo hin qabu addiktii dimitii namni sun jedhee of yaada namni poost godhu garuu namni viidiyoo poost godhu namni immoo barreeffama feesbuuk irratti poost godhu. Yeroon isaa qisaasessaa irra sooshaal miidiyaa irratti jedhame which is wrong. Innimmoo biyya Taayilaandiin itti fakkaata yeroo dhiyootti istadii wayii qorannoo wayii gaggeeffame namoota sooshaal miidiyaa infuleensarii jedhaman caalaa namoota kaantu addiktid sooshaal miidiyaa irratti jedha. Sooshaal miidiyaa infuleensarii irra jedhaman caalaa namoonni infuleensarii jedhaman kunii baay'een isaanii sagantaa baay'ee qabu bilbila isaanii irraa firii ta'anii yeroo itti fayyadaman namoota wajjin yoo dabarsan biyyoota garaa garaa yoo deeman mul'atu. Garuu namoonni infuleensarii hin taane yeroo dheeraa sooshaal miidiyaa irratti dabarsu jedha. Ani hospitaala mootummaa hin dalagaa akkuma isin jedhee hospitaala mootummaa gaafa dalagduu kan koomitii. Rispoonsibilitii guddaa narraa eegamu hospitaala keessaa namoonni keenyatti baay'atan keessa kan hin dalagu koominitii baay'eetu achi keessatti fayyadama. So yeroo kiyyatti yeroo naaf
remedia meretti seeruman in fayyadame hojjedda dabalataanis hojii halkaniin hojjedda kilinika dhuunfaas nan hojjedda. TikTokiin yookiin Facebookiin amma TikTokiini TikTokii argitanitti yeroo baay'ee uffata wal fakkaataaniin hojjedda. Uffanni kun yuuniformii sitti ta'eera naan jedhu yeroo maaliif beektaa kan akkas naan jedhaniini cidha wayiin deema miti viidiyoo afurii shanii waraaba cidha sanirratti. Cidha namaa wayii deeme yeroo sirbachirratti viidiyoo afur shan waraaba isa yeroo shaniin gadhiisaa jechuudha. Yeroo baay'ee TikTokii irratti viidiyoo waraabaa dabarsu akkas gochuu otoo hin taane waan san sooshaal miidiyaa irratti gadhiisa. Dabalataanis Facebook irratti poostii godhee keessaa namoonni kompileen kan godhan yeroo baay'ee maaliif namaan deebisne jedhu Facebook irratti poostii gootee koomentii irratti maaliif rippilee hin goone. Poostii godheera deemeera waatee poostii godhee hin deemee haga amma yeroo na jalaan fudhanne. Wisely itti fayyadamaa jira jedhee yaada miidiyaa hawaasummaa irratti dabalataanis immoo faayidaa baay'ee naa kenneera. Jechuun namoota wal dabarsiiseera hojiin hojjechuu barbaadu hojjedheera baay'ees miti malee inkaamii sirraa argachaa hin jira. So beeksisa garaagaraa hojjechaa hin jira hojii biizinasii gara fuulduraa hojjechuu barbaaduuf haala mijeessaa hin jira. Kanaaf miidhaa isaa qofa tun taniif faayidaa baay'ee sirraa argachaa hin jira. Yeroo sirratti gubu words godhaa jechuudha waan kun jechuun hagam faayidaa irraa argadhetti faayidaa nani barbaadu agarra irraa argadhetti yeroo argadhetti miidiyaa hawaasaa irratti dabarsuun koo haga faayidaa naa qabutti faayidaa malee nama ittiin fayyadamniif malee nama faayidaa irraa argatuuf baay'ee miidhaa hin qabu. Inuma otoon kiliinika dhuunfaa wayii qabaadde guyyaa torbee keessaa guyyaa afur hospitaalatti dabarsee guyyaa sadii miidiyaa hawaasaa irratti dabarsee rakkoo hin qabu amma kan mootummaa ta'een rakkise malee. Maaliif jennaan fedhii koo faayidaa koo irraa argachaa hin jira waan ta'eef. Yeroo baay'ee shamarran marsaan laguu isaanii yogguu dhufu baay'ee dhukkubsatu. Kuni furmaata hin arganne maal fakkaata si biratti? Egaa dhukkubbiin yeroo marsaan laguu jiraatu waanuma barameedha. Normaaliidha jechuun dhukkubbiin yeroo marsaa laguu dubarri dhukkubbii qabaachuun kan yaaddoo namatti ta'u dhukkubbii humnaa olii yoo ta'e afaan fayyaatiin dismenoriyaa jedhama. Dhukkubbiin humnaa olii yeroo marsaa laguu yaalii fayyaa barbaada. Yaaliin irra caalaansaa kan qorichaa otoo hin taane yaalii gara biraati. Amma fakkeenyaa fi kan nuti gorsinu yeroo marsaa namoonni dhukkubbii humnaa olii qaban umriin isaanii fa'aa xiqqaadha taanaan naannoo umrii 20-18 waan akkanaa yoo ta'e maal gorsinaa tokkoffaa invaayiroomentiin isaan keessa jiran yeroo sanatti yeroo marsaa laguu isaanii itti dhufu sanii invaayiroomentiin isaan keessa jiranii namoota jaallatan bira akka ta'anii lakkobboleetti obboleessaa jaalalee ta'uu danda'a nyaata jaallatan akka nyaatanii waan hojjetan fiilmii ilaaluu jaallatu taanaan fiilmii akka ilaalanii ispoortii hojjechuu jaallatu taanaan ispoortii akka hojjetan kan gorsi maaliif taanaan sammuun isaanii waan sanarratti fokasii guddaa waan kennuuf dabalataanis immoo maasaajii hot baas kan jedhamu jira cold baas kan jedhamu jira bishaan keessa yeroo dheeraa taa'uu waan akkanaati kan gorsinu dabalataanis namoonni baay'een kan gorsanii ogeessonni fayyaa akkana jedhame gorfamni kan jedhanii walqunnamtii saalaa gochuudha yeroo walqunnamtii saalaa namoonni godhanii dhukkubbiinsaa hin xiqqaate kan jedhu kuni namoota dubara hundarratti hin hojjetu dubaroota muraasaa irratti ispeeshaalii yeroo marsaan laguu isaanii dhufuuf jedhu laguun isaanii boruu dhufa taanaan har'a walqunnamtii saalaa faa yoo godhanii waan tokkoffaa isa dura jenne namoota jaallatan hojjiniin akka ta'an. Yookaan ammoo wanta jaallatan akka hojjetan dabalataanis sababa walqunnamtii saalaatiin hormoniiwwan garaagaraa maddeen jiru. Hormoniiwwan kun baay'een isaanii hormoniiwwan jaalalaati. Qaamni isaanii rilaaks akka godhu godha. Miirri dhukkubbii akka ittiin dhaga'amne godha. Itti dhaga'amus waan saniif fokasii akka hin goone godha. Waan sanarratti akka fokasii hin goone godha. Kanaaf dubara muraasa irratti furmaata ta'uu danda'a dhukkubbii sanaaf. Garuu walqunnamtii saalaa gochuun dhukkubbii humnaa olii yeroo marsaa laguu ni balleessa jennee gaarantii namatti akkasitti namoonni peeshantiin kan qabatu yeroo baay'ee isa waan ta'eef akkana naan jedhee makimichi jedhanii isa qabatu waan ta'eef hakimni wantoota 10-15 waamee fi isaan keessaa tokko kana yoo jedhe isa qabatanii waan ba'anii fi baay'ee isaanii dabalataanis immoo daa'ilmoo godhachuunis ni hir'isa. Kun waanuma qorannoodhaan. Lammaffamuu painkiller jedhamee kan namaaf kennamu jiru. Dhukkubbii waan jiru qorichoonni dhukkubbiidhaaf kennaman parastaamoolii, ibuprofen, dikloofenaak waan jedhaman jiru. Dhiibbaan qabu yeroo booda. Yeroo marsaa laguu qofa fudhatu taanaanii baay'ee rakkoo amma fakkeenyaaf qoricha ibuprofen jedhamu
humna olio fudhatame miidha qabsiisuu danda'a qaama keenyarratti garuu yeroo marsaa laguu eeganii fudhatu taanaan humna olitti ta'ee hin fudhatu taanaan yoo dhiibbaa hagasii hin qabu. Naturally uumamaan qorichi dhiibbaa tokkollee hin qabne hin jiru. Maaliif jennaan hundiyyuu sinteetikiidha harka namaatu uume paarastaamoolii isaa ta'u ibuprofiinii isaa ta'u qorichumti daayilii fudhannu kamiyyuu qoricha dhiibbaa hin qabne hin jiru dhiibbaan isaa garuu xiqqaadha. Bardanii dubara taanii uumamuu keessaa tokko. Marsaa laguuti namoota pozitiivlii fudhataniif waan baay'ee bareedaadha. Namoota negatiivlii fudhataniif yeroo tokko tokko dubaruma ta'uu isaanii yeroo itti jibbantu jira miti dubaroonni humnaa olfaa gaafa dhukkubu yoo tokko hakimoota dabalatee maaliif wanti kun uumame jedhanii kan yaadan jiru garuu marsaa laguu saayinsiin marsaa laguu iyyuu immoo it's very fascinating jechuun uumaadhuma akka appreciate goone wantoota nu godhan keessaa tokko saayinsii marsaa laguuti. Jiraachuun isaas gaariidha. Humnaa ol gaafa ta'u nama yaaddessuu danda'a. Gaafa namarraa abadu immoo miira gaariin namatti dhaga'ama. Sababni marsaa laguu jiruu fi kan ilmoo godhachuu dandeenyu, sababni marsaa laguu jiruu fi kan addunyaa narra gahe. Dhukkuba isaan jiraatan inni malee. Dhukkuba isaarratti wanta hojjetamaa jiru hin jiru. Qorichoota kana booddee egaa. Waadaan sii galaa isa dhukkubee qoricha gaggaariin sii kenna inni rakkoo hin qabu. Nankaane garuu maaliif hin jedhe beektaa otoo hin deenii fi erga da'an booddee dhukkubnichi koon jiru waan nama dhibu isarratti dhuguman barbaachisa amma sana jechuun al tokko tokkotu heerumuu hin barbaadini heerumtee da'uu hin barbaadini dhukkubuma kanaa dhukkubuma kanaaf jedhee heerume. Kan jedhan jiru still ilmoo godhachuunis gaarantii miti. Jechuun ilmoo godhatanis baay'ee kan dhukkubsatan jiru. Garuu persenteejiinsaa baay'ee maajooritiin harkirra caalu erga ilmoo godhatanii booddee inni isaadha malee ilmoo godhatanis kan dhukkubsatan baay'ee jiru. Kanaaf waaquma karaa adduudha. Waaqa gaditti sii jirra. Bareedaadha. Gara sooshaal miidiyaatti si deebisuuf hin jedha. Namoonni baay'inaan sooshaal miidiyaa isaanii guutummaa guutuutti. Yeroo isaanii irratti guban ni jiru. Meejaraaf gorsa akkamii qabda? Namoonni baratanii waan barbaadan hojjetanii iddoo guddaa ga'anii yookaan ammoo wanta hojjechuu barbaadan erga keessa galanii booddee akka yaadanitti wanta sanaan saatisfaayi otoo hin ta'in gara sooshaal miidiyaa deemanii sooshaal miidiyaa irraa bu'aa argatanii sooshaal miidiyaa keessa irratti yeroo isaanii gubani. Isaaniif gorsa baay'ee hin qabu. Maaliif jennaan barataniiru iddoo wayii ga'uu barbaadu iddoo gaasanitti saatisfaayi hin taane hin gammachiisne isa booddee gara sooshaal miidiyaa deemanii taalentii isaanii agarsiisanii yoo saksesfuul ta'an ittuma akka fuufan malee gorsa baay'ee hin qabu. Garuu ana kan na yaaddessu Nahoom yoo sooshaal miidiyaa irratti aktiivii ta'ee Nahoom doktorii ta'uu barbaada ture. Galata Waaqayyoo doktorii ta'eera. Nama yaaluu barbaada ture, nama yaalaa jira. Barumsa biraa barachuu barbaada ture. Amma isinitti immoo barumsa sanaan maastarsii qaba. Dabalataan jechuudha. Doktoriitii isa fayyaarratti dabalate. Barumsa sanaan maastarsii qaba. Wantoota yaaduu barbaadu baay'ee bira ga'eera. Sooshaal miidiyaan sekondariidha jechuudha. Goolii isaa iddoo ga'uu barbaadu qaqqabee cinaatti kan. Sooshaal miidiyaa irratti aktiivii ta'u. Kan baay'ee nama yaaddessu garuu dhaloonni amma jiran kutaa 8tti, kutaa 6tti, kutaa 10tti, kutaa 12tti yookaan yuunivarsiitii otoo hin qaqqabin yeroo isaanii guutuu miidiyaa hawaasaa irratti kan dabarsan jiru. Irraa faayidaa argachuu danda'u irraa nama wal baruu danda'u garuu kuni sirrii miti jedhee yaada. Maaliif jennaan addunyaan amma keessa jiru isa barumsa hin barataniif miti isa barateef iyyuu chaalenjii guddaa uumaa jira. Warri barateyyuu kan baratan irratti abdeetuuf gochaa jiru namni yeroo itti hojiin kamiyyuu kabaja guddaa qaba garuu dhaabbata wayii keessatti eegduu ta'uudhaaf yeroo itti dippiloomaan gaafatamaa jiru jira yeroo itti qulqulleessuudhaaf barumsi gahaa qabaachuun afaan sirriitti beekuun gaafatamaa jiru jira. Kanaaf waan kuni borummoo irra caalaa kana caalaa ta'aa deema borga nama wanti kun. Kanaaf namni hin baranne qarshii harkaa qabaatus qabeenya horatus waan baay'ee hojjetus wanti haasawu irraa bareeduu dhiisuu danda'a warganama. Wanti inni hojjetu kamiyyuu gaafa hojjeteyyuu gaafa fide hateet fide jedhamuu danda'a warganama.
So namni kamiyyuu barumsa barachuu qaba. Iddoo wayii qaqqabuu qaba. Isa cinaatti sooshaal miidiyaa yoo fayyadame faayidaa irraa argatus argachuu baachisu rakkoo hin qabu. Garuu otoo bakka yaadan hin ga'in, bakka maatiin nama yaadu hin ga'inii, maatiin akka isaan qaqqabanii yaadu otoo hin ga'in miidiyaa hawaasa irratti murtaa'anii hafuun gaariidha jedhee yaadu borga nama wiroonno. TikTokiin cufamuu danda'a, Facebookiin biyya kanatti dhorkamuu danda'a, yeroo sana gaarantii hin qabaannu. Kanaaf namni barumsa isaarratti, goolii isaarratti, taargeetiin isaa inni jalqabaa isa ta'uu qaba. Isa cinaatti sooshaal miidiyaa fayyadama taanaan baay'ee gaariidha. Wanta hundayyuu dhiisee sooshaal miidiyaa irra oola taadhaan garuu kuni dhalootaafis biyyaafis waan kun gaarii miti. Biyyi koo abbootiin keenya asiin nutti kennaniiru. Nuti immoo kana caala biyya kanarratti biyya kana sammuu qabnuun nama inni sammuu qabu beekumsa qabuun beekumsa investi irratti godhee inni qarshii qabu qarshii investi irratti godhee biyya kana caala gaarii taate dhaloota ittaa nutti kennuu qabna. Kun immoo kan dhufu miidiyaa hawaasaa irratti yeroo keenya yeroo hunda gubuudhaanii miti. Kanaaf egaa gorsa akkasiitti kan inni dabarsuu barbaadu harsha ta'ee ta'uu danda'a garuu waanuma lafa jiruudha. Hiriyoonni koo sababa wayiif yaalii fayyaaf gara biyya Hindii deemanii turanii isaan maallaan jedhanii appaartimentii isaan keessa jiraatanii namichi eegduun appaartimentii isaanii maastarsii lama qaba biyya Hindii keessatti. Waggaa 10 hin ta'u kun Itoophiyaa keessatti uumamuudhaaf waggaa dhuma muraasa tofa. Biyya Hindii keessatti appaartimentii eegaa shiftiidhaan eeguu garuu itti gaafatamaan isadha. Itti gaafatamaan warra appaartimentii san eeguu maastarsii lama qaba biyya Hindii keessatti. So namni baay'ee barachaa jira. Namoonni digirii baay'ee maastarsii baay'ee PhD baay'ee qabaachaa jiru. Waan kun biyya keenya keessatti sumamuudhaaf yeroo dhuma xiqqoo tafaa. Kanaaf namoonni barachuu kompetitiiv taate kompiiti gochuu qabda addunyaa walii namaa walii galuu qabda. Wanti haasoftu sirraa bareeduu qaba. Wanti hojjettu sirraa bareeduu qaba. Kanaaf kun immoo hojii qofaan otoo hin taane barumsaan illee dhufa waan ta'eef amma fakkeenyaaf akkoo hakimii waan ta'eef malee. Nama meeqa kan caala raga dubara? Kiroogiraafaroonni meeqa jiru? Yeroo ragadan mormi isaanii irraa cituu kan ga'u kan baay'ee irraa bareedu. Isaan hojii isaanii ta'anii garuu doktorii ta'ee waan irra gaduu fi vaalii wayii naa kenna namni akkamitti doktorii ta'ee ragaduu kootti. So vaaliyuu aad godhaa jechuudha. Barachuun koo vaaliyuu aad godhe. Lafuma ka'ee otoo hin baratiin ragadaa walii kun maaliif nutti kirkira jedhu malee namni garagaree naan alaaluu hin jiru. I think waan kanarratti egaa miira keessa galee natti fakkaata waanuman barbaadu waan na gaafattanii fi gorsi koo kanadha. Yeroo baay'ee yaalaan furmaatni baay'een akkuma argamu dogongorri garaagaraas mul'achuu ni danda'a. Tarii dogongora yaalaatiin kan argite yookiin kan sirraa ga'e utuu akkas ta'uu baatee irra ta'e jettee kan itti gaafate yookiin immoo. Kan itti gammadde yoo jiraate sheer kan nuuf gootu jira. Egaa kan itti gaabbu personally dhugaa yaadadhu jechuun of jajuuf ta'u I wish namoonni hojjennu faa otoo waan kana haasa'anii dhugaa ba'anii natti tola. Nama gaafa dallaa hospitaala Paawuloos keessa gara baachuu miteenu jechuun. Almost hagan dandeenye humna makoo guutuu fayyadameen hojii koo kan hojjedhu. Sooshaal miidiyaan kunis bardanii dabalataa natti kenna jechuun amma fakkeenyaaf otoonii sa'aatii lamatti otoo hin galuu qabu tokkoof walakkaatti galee sa'aatii lamatti otoo hin galuu qabu lamaaf walakkaatti galee meebii waan kanaaf iddoo kennaan jiru inni miidiyaa hawaasaaf malee naan jechuu danda'u waan ta'eef namoonni alaqoonni koofaanii waan kana faa waan hin beekuu fi hojii koo seeromaan hin hojjedha. Hagan danda'amitti. Uumamni kiyyas perfekshinistii waan ta'e perfektii dha ofiin jechaa jiru. Perfekshinistii namoonni jedhaman jiru waan ta'e gaafa dalaganuu haga danda'etti seeromaan nama dalaguu barbaada. Akkas waan ta'eef waan inni gaabbu personalii narratti uumamee waan inni gaabbatuun akkas godhee akkas ta'ee jedhee kan inni gaabbu haga ammaa kan inni yaadadhu hin jiru meejarli jechuun. Namuu danda'e jechuun gara fuulduraa nama mudatu jechuu miti nama waan ta'eef. Wanti baay'een nama mudachuu danda'a. Podcastii irratti fa'aa jechuu dandeenya. Haga ammaa himtuu nama mudanne waan itti gaabbu yaalii fayyaa keessatti otoo hojii hojjedhu sababa dogongora kootiin mana fayyaatti dogongorri waanuma barameedha akkuma jettee kanaaf. Haga ammaa kan yaadadhu hin jiru.
garuu waan positiiviin immoo daily si mudate. Ogeessa fayyaa ta'uun satisfaction isaa iyyuu sumadha. Jechuun waan nuti argannu mindaan keenya mootoon isinitti himee jilbiibidhaan deemtanii kolfuu dandeessu, bakka hojii kanatti gammaduu dandeessu. Wanti nuti argannu fuuluma ifaa nuti namoota nu biratti yaalamanirraa argannudha. Bakki nan immoo hojjetutti dhala dhabuu kana nama namoonni waggaa 12 wayii rakkatanii dhala dhabanii maatiidhaan ol dhabanii otoo waliin hiikiin turanii gaafa ilmoo argatanii gammachuu fuula isaaniirraa gaafa poozitiiv jettuuni yoo isaan gammachuudhaan gangalatan fa'aa gaafa argitu gammachuu guddaan namatti dhagahame. Kuni istireengizii nuuf kenna waan akkanaa guyyaa guyyaadhaan argina waan poozitiivii. Dabalataanis immoo namoonni waan salphaa wayii fakkeenyaa fi namni hospitaala keessa ciisee jiru tokko sukkaarri isaa wayii gadi bu'ee hypoglycemia jedhama. Sukkaarri isaa osoo hin beekin gadi bu'ee sababa isaatti du'uu danda'a. Yaalii biraa irra otoo jiru. Sababa hakimii taatee sukkaara isaa yeroo sana ilaaltee nama daqiiqaa muraasa booddee du'uuf jedhu sukkaarri isaa gadi bu'eera jettee sukkaara kennitee fi fayyisuu danda'u. Daayilii waan namoota isaa ooludha wanti kuni. Meebii egaa anatu ofirratti hin beekne malee. Otoon sukkaara isaa lakkaa'uu qabu yookaan waan biraas otoo gochuu qabu immoo wanti ta'e uumamee yoo lubbuun isaa darbeera ta'e yookaan miidhameera ta'e hin agarre ammaa malee uumamuu danda'a. Natu hin beekne malee uumamuu danda'a. Ogeessi fayyaa it's all about positive vibe. Garuu gaaffiin qabamayyuu ijoollummaa kaayitii kaate kanati hawaa turte barumsaan successful taate doktora ta'uu barbaadda turte inni siif milkaa'eera kanati jaallatte maaliifi? Miindaa isaatiifi? Miindaa isaatiifi dandeessaa? Doktara ta'uu maaliif barbaadda gaafa jedhamu waan miindaa isaa olaanaa ta'eef. Garuu miindaa isaa nutti himteetu itti darbita. Tole egaa. Miindaa ogeessa fayyaati? Actually. Baay'isoo tiiktookiitti hojjattee dhagoo barbaadne irra nullee. Egaa. Miindaan ogeessa fayyaa garaagarummaa qaba. Ogeessa hakiim waliigalaa kan jedhamu jiru GP. Ispeeshaalistiin jira, sab ispeeshaalistiin jira, kan diyuutii irraa argamu jira. Diyuutii jechuun yeroo hojiitiin alafa hojjetamee kan argamu. Yookaan immoo hakiim waliigalaa ta'ee leekcharii fa'aa yoo ta'u kan dabalataan argatu jira. Wantoota baay'ee jira. So ani amma hospitaala Paawuloos keessatti. Hakimoo liigalaatii jeneraal piraakishinar isa jedhamu pilaas akaademik raankiin koommoo leekchararidha. So leekcharari waan ta'eef GP warra jedhaman jara kaan caalaa xiqqoo gadamoosni koo ol ka'uu danda'a. Jechuun qarshii 1,000 fa'aa ol ka'aa baay'ee miti. So sarpiraayis ta'uu danda'u hordoftoonni sagantaa kanaa. Damoosni koo amma meeqa akka ciccitee kan harka ga'u. Qarshii 12,000. Yeroo itti ammoo dhoksinu miti. Kana jechuun kan hin kadhu faana hojjedha. Paawuloos keessattis kan halkanii sanbataa xiqqaa fi guddaa nan hojjedha. Wantoonni kan garaagaraa jiraachuu danda'u kaffaltiin kan biraa garuu damoonni koo isadha. Gaafansi kan isin jedhu kan sab ispeeshaalistiis 16,000 hin caalu. Kan hospitaala mootummaa keessa. Garuu. Namoonni hospitaala mootummaa keessa jiran yeroo baay'ee kan kompileen godhanii waan akkanaati. Alatti fa'aa gaafa hojjettu kiliinika dhuunfaa fa'aa gaafa banadhu hospitaala gaafa banii yookaan immoo ammayyuu deemee kan dhuunfaa gaafa hojjettu namni tokko amma fakkeenyaaf namni sarjinii ta'e yookaan immoo ogeessa ulfaaf gadaamissaa ta'e ispeeshaalistii ulfaaf gadaamissaa ta'e tokko oopereeshinii tokko hojjatee qarshii baay'ee argachuu danda'a. Pirivileejiin isaa isadha. Alatti fa'aa gaafa hojjettu. Garuu akka kan mootummaan sii kaffalu garuu namni tokko baqqaanii ala ba'uun barbaadu uummata kanan tajaajiluu barbaada jedhee hakimni tokko hospitaala mootummaa keessa hojjeta taanaan damooza 20,000 gadi kan argatu. Kun cimaadha. Akka ijjitiitti nu bukkeetti hafu malee namni bakkeetti dhageenya. Dhagaanis rakkoo hin qabu. Curumarra fagaatu. Ala teessee wantiitti ilaaltuu fi keessa teessee wantiitti hubattu garaagarummaa guddaa qaba. Yeroo dhiyoodhaan as immoo dhaabbanneenumaan event and promotion hojii eegaleera. Ati immoo jara keessaa miseensa isaaniiti. Dhaabbanni kun eenyuun hundeeffame? Maal hojjechaa jira kaayyoon isaa maaliinni? Egaa. Dhaabbanni numaan jedhamu erga hundaa'e reef waggaa tokko guutaa.
oji muraso jetera kessa ummo kan ummete kessetti namonni kamiyu adechu dandani inni tokko konserti recha bere derbeti konserti guddan galma berkometti koppai namonni kuma kudani walirrettir matan artistonni kenya jajjabon irrettir matani gafe rechi boruta ujechun rechi finfinne boru gafe jedamu gafe jere bultisa gafe warisisa sakan koppai da dabbetan umanin kan koppai galma berkometta kuma simbetan saganta ciccimon magala kana kisit koppan bayin sani even artistonni kenya irrettir matani yu dabbanni qopheessu dhaabbata ummata keenyaa miti at least ijoollee ummata keenya keessaa ba'anii miti kan qopheessanii kanaaf numaan waan san jijjiireera dabalataanis faashin shoo irreechaa wal qabate galma barkumeetti qophaa'ee jira hojiileen baay'een adeemsa irra jiran immoo amma jiru beeksisa qofootu hin taane walumaa galatti dhaabbanni numaanii beeksisa qofootu hin taane hojii garaa garaa dhaabbata hojjetudha dhaabbata biizinasiiti. Dhaabbanni biizinasii kun ammoo walumaa gala trade and industry jedhama dhaabbanni numaan kan hundeeffame baay'een isaanii ijoollee miidiyaa hawaasarra jiranidha. Miidiyaa hawaasarra namni tokko akkana gochuun barbaada jedha kophaasaa namni kan biraas akkana gochuun barbaada jedha baay'een isaanii yaada garaa garaa qabaatu garuu walitti dhufnee maaliif hin hojjenne kan jedhuun gruppii wayii keessatti kan hundaa'edha. Baay'een isaanii ijoollee immoo wal beekanidha. Warri wal hin beeknees jira. Kanaaf hojiin uummatatti bahe baay'eensaa kan promotioniin wal qabatu, kan beeksisaan wal qabatu, miidiyaa hawaasummaan wal qabatu ta'us hojii biraas hojjechuuf dhaabbata hundaa'edha. Irras jira hojjechaa jira. Gara fuulduraatti isinis uummannis hojiiwwan dhaabbanni numaan hojjetu ni argitu jennee yaanna. Dabalataan garuu atis maybe waan nagaafatteef jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf miidiyaa hawaasarratti namoonni tokko tokko waan barreessan jiru waa'ee dhaabbata numaanii akkana ta'e waan akkana uumamee kan jedhu jiru. Nama kamiyyuu with 100% confidence kananii itti barbaadu namoota sagantaa kana hordofan dhaabbanni numaan. Kaayyoo addaa jechuun kaayyoo addaa namoonni faa akka itti barreessan sana waan qabu hin jiru. Maaliif jennaan numaan jechuun naahom jechuudha. Numaan jechuun raashee tasfee jechuudha. Yookiin namoota sooshaal miidiyaa maskii mangee jechuudha. Numaan jechuun dooktar naaf argitu jechuudha. Ijoolluu malee kopha kophaa maaliif waan akkanaa hojjenna haga hojjennu walitti dhufne maaliif hin hojjennu jedhanii wal gurmeessamee dhaabbatameedha. Faayidaa addaa namoonni jedhan tokko tokko ijoolleen dhaabbatanumaan keessa jira waan akkanaa ebeluurraa mootummaarraa maalirraa inumaa'u baay'attee yoo hojjette biizinasii irratti wanti ati argattu xiqqaa ta'a miti yeroo baay'ee inumaa'u kisaaraa keessa yoo galuu dandeessi baay'attee gaafa hojjettu hojii baay'ee hojjechuurraan yeroo dheeraa waliin turuurraan dhufa malee waan addaa advaanteejii nama biraa fudhachuudhaan wanni addaa argamus hin jiru. Dhaabbata biizinasii yoo taatu immoo dhaabbanni biizinasii taargeetiinsaa profiitiidha. Irraa fayyadamuudha miti biizinasiin irraa fayyadamuudha. Kan irraa fayyadamtu uummata miteeti yoo ta'e waan sun faayidaa hin qabu. Uummata gargaaraa immoo waan irraa fayyadamta yoo ta'e that's good. So amma fakkeenyaaf konsertii irreechaa qopheessite artistiin waggaa keessaa guyyaa baay'ee ekspensiivii taate irratti artistii qaqqaalii waamte qarshii guddaa isaanii kennite galma barkumee gatiinsaa hagas mi'aa ta'e guyyaa san immoo dachaa meeqaan dabalu kireeffatte wantoota baay'ee nyaata dhugaatii qopheessite tikkeettii qofa gurgureen bu'aa irraa argadha jedhanii yaaduun isa argatan iyyuummoo namoota kana hundaaf yeroo baay'ee kaalkuleeshinii salphaadhaan baruun hin danda'amu waan kan garuummoo. Hagan namoota miidiyaa hawaasaa taanetti maaliif hojjenneen agarsiisnu nus ni hojjenne jedhanii agarsiisnu faa jettee gaafa hojjettu immoo wanti kun baay'ee gaarii ta'a jenneeti kan yaannu. I think waan uummata keenya karaa garaa garaatiin directly and indirectly haa ta'u faayidaa guddaa uummanni keenya irraa argachuu danda'u baay'ee ni hojjenna jenneeti kan yaannu. Bareedaadha waan bareedaa kaastee dubbachaa turte yeroo eebbifamte. Gara maatii kee galtu mudannoo ajaa'ibaa qabdaa jechuun dhageenye akka maal ture mudannooti? Maatiin koo kan jiranii magaala xiqqoo wayii jira. Magaala sabbataarraa naannoo kiiloomeetira 10 amma kan jiranii magaala xiqqoo wayii jira.
manni keenya immoo mana namni itti baay'atu. Iddoo maatiin keenya jiranii namoonni baay'een mana namni itti baay'atudha. Baay'ee sooshabiliidha. Harmeen koo, abbaan koo baay'ee namoota walitti waan dhiyaatanii fi inumaawuu diggisii wayii jiraatee dhiisii qophii wayii jiraatee dhiisii akkanumaan iyyuu namni mana keenya guuta. So gaafa nan eebbifamu akkuma cidhaatiitti fardaan fa'a urufatti ba'anii kan na eeganii yeroo manatti galu. Dabalataanis kanaan ala immoo wantoonni xiqqoo hin jiru. Yaada dabalataa yoo qabaatte malee. Yaadni dabalataa an dabarsuun barbaadu wantoota lama sadii jiraachuu danda'u. Inni jalqabaa positive vibe waan jedhamu jira. Positive vibe jechuun miidiyaa hawaasaa uummata keenyaa keessatti negative vibe'iin babal'achaa jira. Negative energy'iin babal'achaa jira. Namni tokko irraa bareedee hoteela Sheraton fuuldura yoo dhaabbatee suuraa wayii ka'ee ati uummanni keenya asii rakkataa jira. Ati maaliif Sheraton deemtee? Ati maaliif sirraa bareedee? Wantoonni jedhan kun wantoonni yaada distraktiivii ta'e namoonni kennan baay'achaa jiru. Dabalataanis fakkeenya kan ingaas Sheraton malee waan biraas jiraachuu danda'u. Namni Sheraton biratti kan suuraa ka'u waggaa lamatti baadiyyaadhaa dhufee waggaa lama keessatti yeroo tokkofaa ta'uu danda'a. Maatiinsaa affeeree, firrii affeeree, sagantaa wayii jiraatee ta'uu danda'a. Namni immoo irraa bareedee mul'achuun uummataa fi yaaduu dhukkubbiin uummata isaa ittiin dhagahamu jechuu miti. So waan kun babal'achaa dur hin turre. Miidiyaa hawaasaarra almost waggaa 10 ol tureera. So amma immoo baay'ataa dhufeera. Dhaloonni kun immoo wantoota akkana argaa jira. So haga danda'ametti uummanni keenya inerjii poozitiivii ta'een otoo ispeeshaalii warra miidiyaa hawaasaarra jiranii inerjii poozitiivii ta'een otoo guutamanii namni wayii ittiin tolu taanaan bilook otoo godhanii yookaan anfooloo otoo godhanii yookaan otuma callisanii bira darbanii gaariidha. Dabalataan immoo yaadni uummanni keenya miidiyaa hawaasaa irratti kennu yeroo baay'ee yaada nama biraa irratti hundaa'a. Namni isaan jaallatan, namni isaan beekan tokko yaada wayii kennee nama isaan falmu wayii akka nama treetarii ta'e wayiitti kahadiisa jedhamu nama akkas ta'e wayiitti namummaan beekne wayiitti fayyadamu. Waan kun otoo ta'uu baatee gaariidha. Maaliif jennaan amma jaarraa 21ffaa keessa jirra. Namni yaada isaa mirga ittiin ibsachuu qabaa akka dhaloota barate tokkootti akka uummata barate tokkootti yaadaan kan wal falmuu qabnu malee wal arrabsuudhaan, wal qixxiqqeessuudhaan, gadi buusuudhaan, jabaa qabnu maqaasaa gadi buusuudhaan waan akkanaa gochuun qabnu. Kan biraa miidiyaa hawaasaa irratti yeroo dabarsinu faayidaa illee irraa argachuu dandeenya. Inni kan biraa kanadha jechuun faayidaan irraa argannu namni tokko miidiyaa hawaasaa irratti investi godhee jennaan beeksisa garaagaraa hojjatee bu'aa irraa argachuu danda'a. Gara fuulduraatti immoo pilaatfoormiiwwan jiran kun amma feesbuukiin biyya biraattiin kaffala. Biyya keenyattis kaffaluu eegaluu danda'a. Gara fuulduraa uummanni keenya miiliyoona 100 wal waan ta'eef biyya kanarratti fookas godhee feesbuukiin iyyuu kaffaluu danda'a. Kanneen biraas qarshii kennuu danda'u. So namoonni miidiyaa hawaasaa irra jiran aktiivii ta'uu qofa otoo hin taane faayidaa irraa argachuu qabu. Namootaan ittiin wal baruu qabu kan jedhuudha. Dhuma irratti egaa uummanni keenya uummata fayyaalessaa yeroo gargaarsaa waa dubbattee jennaan daqiiqaa 30 keessatti sa'aatii 1 keessatti waan ati barbaadde nama uummata sii godhuudha. Gaafa namni rakkate inni si jibbuyyuu dursii namaa qaqqabaa. So namoonni waan haasaa jiru kan dhaggeeffataa jiranii yugaa isaa irlaakkii uummata keenya keessatti waan dhalanneef wii irlaakkii jechuun barbaada. Waan kun nurratti haa irraanfatu jechuun barbaada. Isinis qopheessitoonni sagantaa kanaa keessumaa keessan gootanii waan na waamtaniif. Guddaa galatoomaa isin jechuun barbaada. Yeroo itti aanutti gaaffiin keessan inni dheeraan waa'ee haadha warraa ture. Haadha warraa wajjin nufee podcastii kanarratti. Deebiin arganneen illee yeroo dhiyoositti deebi'u akka argatu abdii godha. Abdii nama hundaati. Baay'isa galateeffannaa maqaa bokkuu podcastiitiin. Guddaa galatoomaa podcastiin afaan keenyaan baay'een jiru. Afaan biraan hedduutu jira. Kanaaf isinis waan kana keessa waan galtaniif jabaadha. Miidiyaa harkaa qabnuun waan dandeenyuun isin gargaara. Asumaan waadaa isin galuun barbaada. Jabaadha. Baay'ee guddaa galatoomi. Egaan daawwattoota keenyaa qophiin keenya har'aa kana fakkaata ture. Torban hanga walaa garuutti nagaan nuuf tura.